Nagaa fayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos tokkummaan hafuura qulqulluu jaalalli Waaqayyoo Abbaa isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Jaalatamuuf kabajamoo saba Waaqayyoo torbeedhaan walitti deebineerra. Egaan jaalala gooftaa ta'inaan torbee kana keessatti nagaatti eegee gargaaree nu geggeessee guyyaa kanaan nu ga'eera. Isa kanaaf galateeffachaa barumsi ergaa Ibrootaa keenya har'as kutaa lammaffaan itti fufee jira. Innis gadda waa'ee guutummaa macaafa Ibrootaa iddoo bakka gurguddaa shanitti qoonnee ergaa isaa duukaa ilaalaa turre kaayyoo isaa kan jedhu irra geenye dhaabannee fedha Waaqayyooti irraa achi kaasnee ayyaanni Waaqayyoo nuuf baay'ate walii wajjin baranne jechuudha. Kaayyoo barreeffamuu ergaa Ibrootaa isa jedhu jechuudha. Kaayyoon ergichaa maal akka ta'eeti gabaabsinee walii wajjin ilaalla. Kaayyoon ergichaa inni guddaan Yesuus Kiristoosidha. Kaayyoon ergichaa inni guddaan torbee itti bubbuu akkuma yaadee wantoota gurguddaa 5 of keessaa qaba. Kaayyoo gurguddaa 5 qaba. Innis tokko Yesuus Kiristoos mul'ata isa caalu ta'uusaa kan dubbatudha. Ibroota boqonnaa 1 lakkoofsa 1 hanga 4tti arganna. Bakka boqonnaa 2 illee ni jiraata. Yesuus Kiristoos mul'ata isa caalu akka ta'e. Mul'ata baay'een jiraataniiru. Yesuus Kiristoos dura turaniiru. Isa booddees ka'aniiru. Garuu mul'ati Yesuus Kiristoos mul'ata isa caalu akka ta'e kan dubbatudha. Inni lammaffaan kaayyoon ergaa Ibrootaa yookaan kaayyoon ergichaa Yesuus Kiristoos luba isa caalu akka ta'edha. Luba isa caalu akka ta'e hubachiisuuf saba sana hubachiisuufidha. Kan inni barraa'e Ibroota boqonnaa 7 lakkoofsa 21 hanga 28 argachuu dandeenya. Inni biraan Yesuus Kiristoos kakuu isa caalu akka ta'edha. Waaqayyo namoota wajjin kakuu gala. Waaqayyo waaqa kakuuti. Kakuusaa hin jabeessaa. Kakuu sana murtoo godhee kakuu sana hin dabarsaa. Kakuu biraa gala Waaqayyo. Waaqayyo kakuu gurguddaa 6tu jira. Kakuu gaafa jennu kovaanenti isa jennuudha. Testaamentii miti jechuudha. Testaamentii kakuun gurguddaa 2 jira. Kakuu moofaa kakuu haaraa. Garuu kovaanenti kan jennu kakuu Waaqayyo namoota wajjin galu kakuu gurguddaa 6tu jira. Waaqayyo namoota 6 wajjin kakuutti galee Addaamii wajjin, Abrahaamii wajjin, Musee wajjin, Daawwitii wajjin Waaqayyo kakuutti galeera. Akkuma kana Noahii wajjin kakuutti galeera Waaqayyo. Inni 6ffaaf kakuu inni dhumaa Waaqayyo kan inni gale ilma isaa wajjin yookiin Kiristoosii wajjin. Kakuu inni Yesuus Kiristoosii wajjin gale kakuu haaraadha. Kakuu isa dhumaati. Kakuu isa jabaataadha. Kakuu isa caaluudha. Kanaaf kakuun Yesuus Kiristoos kakuu isa caalu akka ta'e yookaan Yesuus Kiristoos kakucha isa caalu akka ta'e kan nutti dubbatudha. Inni afuraffaan aarsaa isa caalu akka ta'e. Aarsaan Kiristoos aarsaa isa caalu akka ta'e kan dubbatudha. Kakuu wal qabatee Ibroota boqonnaa 8 lakkoofsa 6 amma 13tti kan jiru ilaaluu dandeessu. Akkuma kana aarsaadhaan wal qabatee Ibroota boqonnaa 9 lakkoofsa 11 aarsaan Kiristoos aarsaa isa hundumaa irra caalu akka ta'e. Aarsaa re'ootaa, aarsaa hoolaa, aarsaa wantoota aarsaaf dhiyaatanii hundumaarra dhiigni Kiristoos akka inni caalu. Aarsaan Kiristoos ofiisaa dhiyeesse kun aarsaa once and for every al tokkoof yeroo hundumaaf akka ta'e macaafi qulqulluu nutti hima. Kanaaf iyyuu Kiristoos aarsaa isa caalu akka inni qopheesse yookaan aarsaa isa caalu akka inni godhee raawwate saba sana barsiisuuf abdii isa caalu akka ta'e. Abdii caalu akka inni dhaabe. Akkuma kakuu caalu dhaabe abdii caalu akka inni dhaabe. Abdii bara baraa akka inni nuuf kenne. Abdii isa hin duune, abdii isa hin dulloomne, abdii isa jiraataa, abdii isa haalli nurkaa butuu akka hin dandeenye akka ta'e kan dubbatudha jechuudha. Kana hundumaa maaliif dubbatan moo innaan booddee barachaa yeroo deemnu argina. Ibrootii guutummaatti Kiristoosiin dhiisanii dudduubatti deebi'aa waan jiraniif. Dhaga'aniiru Kiristoosiin, hubataniiru. Itti dubbatameera. Garuu amanuu dadhabanii Kiristoosirraa duddagatanii amantaa isaanii isa duraatti deebi'aa waan dhufaniif. Kiristoos kan inni biyya lafaarra dhufe amantaa diigee amantii ijaaruufidha. Kiristoos biyya lafaarra kan inni dhufe amantaa diigee amantii ijaaruufidha. Amantaan dhaabbatadha. Dhaabbata garaa garaa isa namoonni qabaatanidha. Amantaa sana hundumaa diigee amantii tokkicha bu'uureessuufidha. Amantiin karaa nuyi ittiin Waaqayyo wajjin wal arginudha. Amantaa keessa amantiin dhibuu danda'a. Amantiin namni amantaa garaa garaa qabaachuu danda'a. Isa kana dhaabbati garuu dhaabbanni amantaa kamii garaa garaa sun diigee Waaqayyo dhaabbata isa kan warra Yihuudotaa. Isa isaan maal jedhan? Isa isaan
Waaqayyoon karaa mataa isaanii barbaadan. Karaa ofii isaanii Waaqayyoon arguu isaan dheebotan sana diigee Waaqayyo karaa Kiristoos namootaaf Waaqayyo walitti araarsuuf dhaabe. Isa kanaafi kan isaan maal godhanii namoota garaagaraa iddoo adda addaa bakka garaagaraa jiran keessa dhokatanii poozishinii adda addaa keessa dhokatanii waan garaagaraa keessa dhokatanii ba'uu isaan barbaadan karaa Kiristoos malee eenyuyyuu gara Waaqayyo abbaa tokko akka hin dandeenye kakuu isa caalu abdii isa caalu sana bira ga'uu akka hin dandeenyeef dhaabe. Kanaaf sabni kun egaa maalitti deebi'e? Gara amantaa isaa jalqabaatti deebi'e. Gara Kiristoosiin ganuutti deebi'e. Kiristoos waaqummaa isaa ganuutti, Kiristoosiin lubummaa isaa ganuutti, Kiristoosiin mootii ta'uu isaa ganuutti gaafa isaan deebi'anii ergaa kana maal godhaa? Dhiisaa Kiristoosiin caala. Kiristoos Musee irra hin caala. Gara Museefaatti gara abbootaatti deebi'uu barbaadan ilaala. Museen faa Kiristoosii arguudhaaf kadhachaa turan. Abrahaam faa Kiristoosiin arguudhaaf kadhachaa turan. Abboonni amantii Kiristoosiin barbaadaa turan waa'ee isaa yoo argite jedhanii. Isaan immoo isa abboonni barbaadaa turanii bira gahuu dadhaban kanatti dhiisanii isa argatanii isa dhiisanii isa Museefaatti achi deebi'u ilaala. Isa Museen faa barbaadaniti argatan isa Abrahaam faa barbaadaa turan argatan. Nuyi carraa guddaa qabna obboloota. Abboonni amantii isaan barbaadaa ture arguus isaan hawwan ijumaan ilaaluus isaan hawwaa turan arganne nuyi. Garuu sabi kana argate dudduubatti deebi'eeti Museetu caala jechuutti kee Abrahaamtu caala jechuutti kee Waaqayyoo irraa gaafa inni garagalu lakkisaa hin caala Yesuus jedhee dubbachuutti kee hin caala Yesuus jedhee barreeffame. Kanaaf abdiin caalu Kiristoos keessa jira malee Musee kee hin jiru. Abdiin caalu Abrahaam kee Yaaqoobis Yaaqfaa keessa osoo hin taane Kiristoos keessa jira. Abdiin caalu muka abbootaa kee hin jiru. Abdiin caalu Kiristoos keessa jira. Kakuu inni caalu Kiristoos keessa jira. Kakuu inni caalu Gooftaa keessa jira malee Abrahaam faa kee hin jiru. Noohi faa kee hin jiru. Abboota amantii isin jettan muka amantaa isin qabattaniirtan mammaaksa amantaa isin qabattaniirtan kana kee inni caalu hin jiru. Inni caalu Kiristoos keessa jira. Lubummaan caalu Abrahaam keessa osoo hin taane, lubummaan caalu Malkiseedeq osoo hin taane, lubummaan caalu Leewwii osoo hin taane, lubummaadhaan kan caalu Kiristoosidha. Isin isa luboonni jedhaniif dhaga'uu keessan gaariidha. Garuu inni isaan jedhan kun waa'ee Kiristoos inni hin caaladhe waa'ee sanaa dubbata jechuudha. Yesuus ni caala. Macaafni walumaa galatti waa'ee Yesuus Kiristoos isa waan hundumaarra caalu waan dubbatuuf egaa kitaaba isa caalu jedhame macaafa ergaa Ibrootaati jechuudha. Kanaaf egaa in caala gaafa jennu maalirra caala? Waan hundumaarra gaafa jennu akkuma torbees dubbachaa ture abboota amantiirra ni caala, ergamootarra ni caala, Museerra ni caala, raajotarra ni caala jechuudha. Amma egaa isa kana dhiisa deebi'an sabni Ibrootaa kun kana dhiise deebi'e. Maqaa raajotaan dhaadatu, maqaa Museen dhaadatu. Ilaala. Kiristoos inni Museerra caalu, Kiristoos inni ergamootarra caalu, Kiristoos inni raajotarra caalu jiru. Isaan garuu Kiristoos inni dhiisanii raajota barbaadu. Isaan garuu Kiristoos inni dhiisanii seera Musee barbaadu. Museetti seericha kan kenne Waaqayyoodha. Museetti seericha kan kenne Kiristoosin. Inni seericha Museetti kenne ofii masaa gaafa inni dhufu lakki hin barbaannu Musee isa seeritti kenname barbaanne jechuutti gaadu. Wal jala darban jechuudha Waaqayyo wajjin. Kanaaf Waaqa wajjin wal jala hin darbinaadha. Barreessaan Ibrootaa kun. Arras bara keenya kana keessa namoonni baay'een Waaqayyo wajjin waa wal bukkee darban natti fakkaata. Arrumayyuu namni baay'een waldaa kan hin dhaquuf Kiristoosiin barbaachamani obboloota. Kiristoos caalaa amma kan barbaadamu nama ta'eera. Kiristoos caalaa amma kan barbaadamu raajota ta'eera. Kiristoos caalaa amma kan barbaadamu ergamoota ta'aa jiru. Kiristoosiin caalaatti kan dubbatamaa jiru namoota baay'ee bukkeetti ergamootadha. Ergamoota caalchifachaa jiru namoonni baay'een. Saganni Kiristoosiif ta'uuf qabu ergamootaaf yeroo inni ta'aa jiru argaa jirra. Galati Kiristoosiif ta'uuf qabu ergamootaaf raajota warra ofii jedhaniif yeroo inni ta'u argaa jirra. Arra namni tokko maqaama ergamaa ofiin jedhu ofitti moggaasee qe'ee sharaama tokko yoo ijaarrate waldaa tokko yoo bane achi keessa gaafa inni ta'u biyya gamaa gamanaa kan namoonni dhaqanii maa inni beektu. Kiristoostu bakka isaan jiran hin jiru mini namicha barbaacha kan isaan dhaqan. Ayyaana Waaqayyoo namoota irra jirutti nana mana.
Sagalee Waaqayyoo jedha waan ta'eef. Garuu ergamaa jedhanii warra fakkaatanii macaafni qulqulluu ergamoota waldaa ijaaranii iddoo tokko ta'an hin arginu. Ergeen ergamoota ergamaan lafa wangeelli hin geenye deemee kan wangeela banuudha. Wangeela dubbatee dhugaa sagalee Waaqayyoo namoota hin amannetti dubbatee waldaa dhaabee achirratti tiksee kaa'ee fi kan darbuudha Phaawulos fa'a. Ergamooti warra kanaan dura beeku. Bara kana garuu maqaan ergamummaa kun baay'ee salphateera nu bukkeetti. Namni keenya macaafa waan hin beekneef waan baay'ee dogoggoraa bara. Macaafa qulqulluu gaafa qorattan baay'ee kan isin dhibu macaafa qulqulluu gaafa qorattanii Phaawulosiin mataa isaa yoo ati ergamaa miti ittiin jedhaniiru. Qorontoos boqonnaa 9 gaafa dubbistan ati ergamaa miti sababiin isaas ragaa qabu. Ergamaa jechuudhaaf hin dandeenyu ati appoostilii miti ittiin jedhan. Maaliif appoostilii miti jennaan ati Kiristoosin ijaa hin argineedha. Ragaan nuyi qabnu tokko Kiristoosin ijaa hin argineeti. Kiristoos irraa hin baranneeti. Phaawulosis Kiristoos irraa akka barateef akka ijaan argee ragaa ba'a. Namuma Phaawulosin iyyuu ati ergamaa miti ittiin jechaa turanii Phaawulos iyyuu ragaadhaan Kiristoosin akka argeef irraa akka barate namarraa akka hin baranne erga dubbatee booddee ragummaa appoostila ta'uu isaatii kana waan godhe. Warri har'aa garuu mul'atuma tokko lama himnaan appoostiliidhaan ofiin jedhu. Amma akka ittiin ulfaatu hin jedhu. Annan yaadda iddoo isaanii gaafa isaan ergamaa baluu jedhan. Egaa inni kun sagalee Waaqayyooti obboloota ko. Sagalee Waaqayyoo lafa nutti tolu qofa dubbannamin yookaan lafa nutti tolu qofatti amannamin. Sagalee Waaqayyoo guutummaa guututti amanuu qabna waan ta'eef. Arras namoonni baay'een akkuma bara kana akkuma jara Ibroota kana Ibrooti kuni Kiristoosin dhiisanii maal barbaacha ka'anii ergamoota kana barbaacha ka'an. Musee barbaacha ka'an arras kanadha namoonni baay'een. Kiristoosin dhiisee namoonni baay'een maqaa barbaacha deemu. Ergamoota barbaacha deema. Waaqayyo nu haa deebisu. Waaqayyo gara ofii isaatiitti nu haa deebisu. Saba akkasii kana ammaa jedhaa hin caala Yesuusidha. Iddoo baay'eetti irra waa'ee Kiristoos miti seenaa namaati kan dubbatamu. Waa'ee namootaati kan dubbatamu. Waa'ee Kiristoos utuu sagalee Waaqayyoo dhaggeenya jennee teenye waa'ee Kiristoos utuu hin dhagahin galla. Waldaa kiristaanaa baay'ee keessattis ta'uu danda'a. Inni dubbatu seenaa namoota ta'ee dubitti seenaa Musee dubitti dubbatee ta'a. Seenaan Musee gaafa dubbatamuu qabu Kiristoos keessaa argamuu qaba. Seenaan Eliyaas gaafa dubbatamu waa'een Eliyaas gaafa dubbatamu Kiristoos keessaa dubbachuu qaba. Kiristoosin keessatti arguu qaba. Kanaan jechuun ammayyuu jaamota jechuudha. Kanaan jechuun ammayyuu maal taaneerra jaa. Gooftaan Yesuus Kiristoos bartootaan kan inni Fariisotaan kan inni jaamota sin jedheef dubbisuu hin danda'anii miti. Macaafan dubbisu macaafa kana beeku. Tooraan beeku waa'ee macaafaaf yoo ta'e gooftaan nu dhugaa beeraaf isa. Hin barsiisu sirriitti. Isin jaamota garuu gooftaan Kiristoosin keessatti argaa hin jiru. Isin macaaficha dubbistu malee anaan keessatti hin argine jechuusaati. Macaafa dubbifnee Kiristoosin keessatti hin argine yoo ta'e, macaafa barsiifnee Kiristoosin keessatti hin agarsiifne yoo ta'e, macaafa dubbannee Kiristoosin keessatti namni nurratti hin argine yoo ta'e, nu ammayyuu jaamota. Waan biraa duukaa bu'uun irra deebi'uu qabna jechuudha. Sabi kun saba akkasiiti kanaaf inni caalu achi keessa hiriiree dubbata jechuudha. Eenyu barreessaan Ibrootaa kun. Kanaaf har'a namoonni rakkina akkasii geertan yoo jiraattan gamanumaan isiniin jedhaa gara dubbii Waaqayyootti deebi'uun nuuf haa ta'u. Hundumti keenya iyyuu Yesuusin laphee keenya keessatti caalchisuun, Yesuusin jireenya keenya keessatti caalchisuun, Yesuusin tajaajila keenya keessatti caalchisuun, warri tajaajiltan iddoo garaagaraa kan jirtan tajaajila keessan keessatti Yesuusa caala. Inni caalu Yesuus kun isin keessatti caala. Inni caalu Yesuus kun nu keessatti caala. Na keessatti caali jedhaan obboloota. Laphee keenya keessatti caaluu qaba. Jireenya keenya keessatti caaluu qaba. Tajaajila keenya keessatti caaluu qaba. Geggeessuu keenya keessatti caaluu qaba. Iddoo garaagaraa waldaa kiristaanaa kan geggeessan geggeessummaa isin geggeessan keessatti Kiristoos caaluu qaba. Wanta goonu hundumaa keessatti Kiristoosin caalchisuu qabna obboloota. Kanaaf wantoota kana itti dubbata. Abboota amantaa kaasee, raajota kaasee, ergamoota irra kaasee Kiristoosin caala. Ergaan isa kana dubbadhe ergaa Ibrootaa eenyutu barreesse? Ergaa Ibrootaa eenyutu barreesse? Iseetu waliin ilaalla. Egaani barreessaan ergaa macaafa kanaa kallattiinumaan maqaa isaan barreessine.
Kanaaf kallattiin macaafa keessaa argachuu hin dandeenyu. Macaafa birootaa baluuf barreessi kan jedhu kallattiin macaafa kana keessatti hin barreessu. Al tokko tokko taa'ee gaafa yaadu maaliif maqaa isaa dhosse namichi kun gaafa hin jedhu waa'ee masa caalu waan dubbachaa jiruuf tuffatee of dhiisee ilaalee yaada. Waa'ee isa caalu waa'ee isa guddaa gaafa dubbachaa jira waan ta'eef hundumarra hin caaladha waan ta'eef ija isaa kallattiidhaan Kiristoos irra kaa'a. Waaqayyo ayyaana kana nuuf kenna. Keessumaa nuyi warri tajaajilu iddoo garaa garaarra warri dhaaban Waaqayyo ayyaana kana nuuf kenna. Ofii keenya dhokachuu Kiristoosin of keessaa mul'isu tajaajiluma akkasii kana Waaqayyootu kanaan nu eebbiseen jedha anan tokko tokko gaafan taa'e kadhadhu kanaan na eebbiseen jedha. Ani argamuu osoo hin taane, ani dubbachuu osoo hin taane, ani mul'achuu osoo hin taane, tajaajilu hundumaan Kiristoos mul'achuu akka barreessaa Ibrootaa kana. Nami ergaa kana barreesse nama jabaadha. Dhugaama dubbachuuf. Maaliif jennaan ofii isaa of dhoksee isa argamuu qabu, isa mul'achuu qabu Kiristoosiin qofa mul'isee dabarsa. Bara jiraannu keessatti obboloota warri tajaajiltan, warri geggeessitan, kallattii garaa garaa mana Waaqayyoo kee warri dhaabattan, mana Waaqayyoo haruurraa kaase, xaraguurraa kaase, amma sadarkaa kamiittiyuu kan jirtan. Waaqayyo ayyaana kanaan isin haa badhaasu. Ayyaana kana seerratti dhangalaasu. Ofii dhokachuu Kiristoosiin mul'isu. Waanuma tajaajilu hundumaatiin isa agarsiisu. Namni nu argee Kiristoosin akka nu keessatti argu. Waan nuyi barreessinu argee Kiristoosin keessatti kan argu. Namoonni barreeffama garaagaraa barreessan. Kitaaba adda addaa kan barreessan. Waanuma gootan keessatti barreeffama keessan keessatti illee Kiristoos haa argamu. Namni nu argee Waaqayyoon Kiristoosin nu keessatti arguu akka danda'uuf gooftaan ayyaana kana nuuf haa baay'isu. Kanaaf kan barreesse nama tokko akka ta'e garuu kallattiin macaaficha keessatti barreeffameera. Ergaa Ibrootaa boqonnaa 11 lakkoofsa 32 irra jira. Akkuma kana Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 22 irra nama tokko akka ta'e dubbata. Barreessaan Ibroota kana ani jedhee dubbata. Ani jechuun nama tokko akka ta'e barreessaan kun ni ka'a. Garuu kallattiidhumaan maqaa barreessaa kana argachuu hin dandeenyu. Maqaa barreessaa kana kallattiidhaan argachuu hin dandeenyu. Haa ta'u malee qorattoonni macaafa qulqulluu namoota gurguddoo sadii kaa'u. Namoota 5 kan ka'an jiru wanti macaafonni namoonni baay'een teolojistoonni baay'een namoota sadii kaa'u. Isaanis Phaawulos, Aphooloosii fi Baarnaabaasiidha. Namoonni kun sadan tokko tokkoon seenaa isaanii sirriitti ni baranna. Isa kana sirriitti irra turuu qabna dheeyyaadha. Barreessaan ergaa kanaa egaa macaaficha yeroo ilaallu barreessaa macaafa kanaa waan gurguddaa sadii akka ta'e hubanna. Amma namoota sadii jennee keenya irraa Phaawulos jedhu, Aphooloos jedhu, Baarnaabaasidha. Garuu barreessaa ergaa kanaa waan gurguddaa sadii akka ta'e arguu dandeenya. Tokko nama michuu Ximiixiyoos akka ta'e macaafichi dubbata. Macaafichi kan inni dubbatu tokko nama michuu Ximiixiyoos akka ta'e. Ibroota boqonnaa 13 lakkoofsa 22 kaasee hanga 23tti kan jiru. Nan dubbisame iddoo kan. Ibroota boqonnaa 13 kan. Obboleessi keenya Ximiixiyoos gadhiifamuu isaa beeka. Anis yoo inni dafee dhufe isaa wajjin dhufee isin nan arga. Warra gaggeessituu keessan hundumaatti, warra Waaqayyoof qulqullaan hundumaattis nagaa keenya nuuf himaa. Amma obboleessi keenya Ximiixiyoos jedha barreessaan ergaa kana. Obboleessi keenya Ximiixiyoos. Akka jechuun namichi kuni namni ergaa Ibrootaa kana barreesse michuu Ximiixiyoos yookaan hiriyaa Ximiixiyoos akka ta'e dhaqeen argayyuudha. Yeroo itti Ximiixiyoos hidhamee jirutti akka inni barreeffame banna. Ergaan kun yeroo sana Ximiixiyoos maaliif gadhiifameera jechaa jira waan ta'eef boqonnaa 13ffaa dhuma boqonnaa kanaa irratti garuu Ximiixiyoos akka inni gadhiifamaa jiru. Maaliif jennaan obboleessi keenya Ximiixiyoos gadhiifameera waan ta'eef dhaqee isa arguun ayyaada. Inni lammaffaan namni ergaa Ibrootaa kana barreesse nama seera Yihuudootaa sirriitti beekudha.
seera Yihuudootaa nama sirriitti beeku. Ibroota boqonnaa 7 lakkoofsa 11 irra. Lakkoofsa 11 irraa lakkeedha. Ammas karaa seera lubummaa Leewwiidhaaf kenname sana fiixaan baafachuun utuu argameera ta'e inni akkuma lubummaa Aroonitti waamamee hafe. Lubni biraan akkuma lubummaa Malkiiseedeqitti kaafamuun maaliif barbaachisan? Lubummaa Leewwii irrattis sabni kun seera argate. Lubummaan sun yeroo geeddaramu seericha keessattis geeddaramni giddiitti hin barbaachisa jedheetti. Waa'ee seera Yihuudootaa nama sirriitti beekuudha. Maaliif jennaan maayidha dubbata seera Yihuudootaa kaasee ganaa booddees bal'inaan hin ilaalla akkamitti akka inni ibsu waan ta'eef. Seera Yihuudootaa kaasee akkamitti akka isaan jiran kaasee waa'ee Leewwotaa kana kaasee Leewwii kiyaa miti lubummaa Leewwii kana kaasee tokko tokkoon akkamitti lubummaan akka argamu nama beeku sirriitti nama beeku akka ta'e beekna. Inni biraan inni sadaffaan wanti nuyi arginu nama afaan Giriikii beekuudha. Barreessaan ergaa Ibrootaa Ibriichi akka inni dubbatutti macaafni Ibrootaa kun akka dubbatutti namni kana barreesse nama afaan Giriikii beekuudha. Sababiinsaa macaafni kun afaan Giriikiin barraa'e waan ta'eef oriijinaal isa. Afaan Giriikii waan barraa'eef nama akkamiiti nama sirriitti afaan Giriikii danda'udha. Qabxii kana sadan irraa dhaabbannee namoota sadan qorattoonni macaafa qulqulluu yookaan beektonni yookaan teoloojistoonni macaafa qulqulluu kaan kana tokko tokkoon ilaalla. Namoota kana sadanuyyuu tokko tokkoon ilaallaa akkamitti ilaallaa Phaawulosiin jennee Phaawulostu barreesse maaliif jedhame kan jedhu ilaalla. Phaawulos miti Phaawulos kana hin barreessine warri jedhan immoo maaliif akka isaan sababa isaan kaan ilaalla. Apholosis fudhannee Apolostu barreesse warra jedhan maaliif akka isaan akkeetan ilaalla. Apholos miti warra jedhan immoo maaliif Apholos miti kan barreesse akka isaan jedhan ilaalla. Baarnaabaasis akkuma kanatti ilaalla. Sadan isaanii ilaallee macaafa kan eenyu akka barreesse akka fudhannee darbinu yookaan abaluudha jennee fudhachuu dandeenya. Maaliif barreessanii maaliif isaan jedhame maaliif immoo isaan miti jedhame inni sadan isaa ilaalla. Kanaaf tokko Phaawulos kan jedhurraa kaanee torbee dhuftuu eenyummaa Phaawulostu barreesse warra jedhamu maaliif Phaawulostu barreesse akka isaan jedhan yeroo itti waliin ilaallu. Torbee gaarii qabaadhaa gooftaan isin haa eebbisu sagaleen nuyi dhagaarru kun barachaa jirru kun maqaa Yesuus Kiristoosiin laphee keenya keessatti nuu akka danda'uuf Waaqayyo hafuura isaa nuuf baay'isu ayyaana isaa nuuf baay'isu kabajamaa ulfaadhaa sheerii gochuudhaan hiriyoota keessan biraan ga'aa namoota isiitti dhiyoo jiran fagoo jiran hundumaaf sheerii godhaa dhangaa Waaqayyo qopheesse kanarraa kottaa hirmaadhaa isinis nuffii tokko malee daqiiqaa gabaabduu qabdu kan akkasin hordoftan yeroo keessan fudhattanii akkasin ilaaltan amma safeerraa koodhaa torbee walitti deebinaa ayyaanni Waaqayyo isiniif baay'atu torbee eebbifamaa qabaadhaa ulfaadhaa.